Kennaan obbolummaa muslimaaf badhaasaan Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiroo tahaa wal jabeeysaan. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiroo tahaa wal jabeeysaan. Kennaan obbolummaa muslimaaf badhaasaan Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiroo tahaa wal jabeeysaan. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiroo tahaa wal jabeeysaan. Jalqabi yaada koo maqaa Rabbiitiiniin, qaamaa fi qalbiidhaan yoo dhageeffattaniin, xiqqaa fi guddaadhaan, dhiiraaf dubartiiniin, kana sanin jenne hundummaan keeysaniin, kan magaalaa jirtu ammas baadiyyaaniin, warra biyyaaf alaa kan na dhageeysaniin, waliifis dabarsaa jabdu ergaantanii. Sumaaf jechananii fidee dhufe dhaamsa, obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Dubbiinan dubbadhu hayyama isaatiiniin, inni yoon bareechiin naan toltu dubbiiniin, Rabbina bareechi ammaan kadhataniin, dogongora qalbii ammaasii safaaniin, yaa Rabbina tolchii narraan fokkisiniin, tola keen barbaada narraan balleeysiniin, shayxaanaaf nafsiyyaa natti moosisiniin, jechaanan dubbadhu haqarraan meeysinii, Rabbii koo rahmaanii abdiiteen bookkisaa, obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Kennaan obbolummaa muslimaaf badhaasaan Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiroo tahaa wal jabeeysaan. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiroo tahaa wal jabeeysaan. Dhaamsi keenya irraa waa'ee obbolummatiin, obbolummaa diinii bu'uura amantiin qabaachuun dirqama musliimoonni martiin, dhaamsa ergamaa Rabbii caalaa khalqiiraatiin hordofuun dirqama waajibaa nurrattiin, dirqaminnaa diinii safuu amantiitii kabajuu fi tiisuun barnu bareechitiin, obbolummaa malee jiroonni bishooytiin, obbolummaa diinii jiroonni mi'ooyti, yaa dhiiraa dubartii kennaan tun badhaasaa, obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Yaa dhiiraa dubartii fudhaa kana dhaamsaa, obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Kennaan obbolummaa muslimaaf badhaasaa Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Bu'uura tokkummaa wayyaa obbolummaa, obbolummaan dhugaa dhagayaa muslimaa, fakkeeysaa gubbarraa miti obbolummaan, hizdiidhaaf miqqanyaa hin qabdu gonkumaa, keeysan wal jaaladhaa dhugaa waliif himaa, hamaadhaas gorfachaa barni sirreeffamaa, namni obboleeyyanii dhagayaamee jammaan dogongoraa fi gorsuudhaan beekamaa, eeyyeen tunuu hikmaa abbaa fedheef raabsaa, obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Namni tokko miti barni jijjiiramaan, qabeenyaaf jaalannaan qabeenyis ni dhumaan, miskiinaaf jibbinaan boruun sooramaan, taabiraan barbaadiin duniyaan tanumaan, yaa abbaa qabeenyaa fooqii 12 feetu yoo qabaattes makiinaa 20, duniyaa tanarraan turtu zalaalamaa, tanaaf obbolummaa jabaadhaanuu cimsaa, obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Kennaan obbolummaa muslimaaf badhaasaan Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiroo tahaa wal jabeeysaan. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa, obboleeyyan tiroo tahaa wal jabeeysaa. Jaalalti obbolummaa waa hundaaf mataadha. Jiruu fi jireenya feenaan gammachuudha. Bu'uurri jalqabaa isii qabaachuudhaan. Wal jaalachuun gamtaa tokkummaa uumuudha. Jaalalti jiraannaan tokkummaan isiidha. Haalaan gaffagaataa bu'uurri milkiidha. Milkaahuuf tokkummaan utubaa guddaadha. Milkii argachuudhaaf dura farkadha. Obbolummaa diinii taana jabeeffadha. Bara wal jibbuudha. Addaan nu facaasa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessa. Wal jaaladhaa hundi jamaa muslimaatiin jibbaa haala kifnu mee lakkisaa martiin jaalalti jiruudha bara haadha wal jibbuun dhukkuba bara haadha ooftiin. Kanaaf wal jaalannaa xiqqaa guddaan martiin jaalala obbolummaa rabbiif jechaatiin tanaan argachuudhaaf milkii khaaliqaati ayyuhal ikhwati wal jibbuu lakkisaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessaa. Kennaan obbolummaa muslimaaf badhaasa. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessaa. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessaa. Kennaan obbolummaa muslimaaf badhaasa. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessaa. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessaa. Wal jibbuun fokkuudha keessaafuu eenyurraan osumaa fokkotu garuu isiin irraa wal jibbuun hin tolu kan dhiiraaf dubaraan akka obboleeyyanii ta'uun irra jiraan. Duraan wal jibbinus wal feenaa marraan jibbaa walii muraa jadhaarra dabraan wal jaaladhaa ja'a barmootiin arshirraan jechi rabbii keenya yaa dhiiraa dubaraan gallaalee hordofee hin deemin gubbarraa jechi kana carraa kennaan tun badhaasaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessaa. Yeroon tan jaalalaa jibbaan maal abbaasaan jaalala dhiheeysaa jibbaan moo fageeysaan kaduraan wal jibbees walitti obbolomsaan obbolummaan dhugaa onnee tana keeysaan nuti wal jaalannaa rabbiin nu milkeeysaan cimaa wal jabeeysaa tooraa irra keeysaan rabbiin si jabeeysaa jabeeysi obboleeysaa gurraan ni dhageeysaa hojiidhaan mul'isaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Dhugaan wal jaalannaa nuti obboleeysaa innis na jabeeysaa anis nin jabeeysaa dogongoro walii waliif sirreeysaa hedduu wal jaalannaa maal jeetan ibsaa keessa garaa keenya walii subachiisa waan gaarii hojjannaan irra wal jabeeysaa obboleessa gaarii maalittiin fakkeeysaa rabbii kiyyarraa kun kennaa badhaasaa abshir yaa obboleessaa rabbiin nu milkeeysaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeeysaa. Kennaan obbolummaa muslimaaf badhaasaa. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessaa. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galata isaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessaa. Yaa Rabbi nuu kenni jaalala dhugaadhaan qulqulluu bareedduu tan qabne xuriidhaan jaalala bareedduu tan obbolummaadhaan hundumaaf nuu kenni kan xiqqaaf guddaadhaan eeyyee amiin jedhaa fudhaa du'aayeedhaan umrii naaf dheeradhaa isiin hin jaaladha waan gaarii harkadhaa gammadaa jiraadha beekumsaas argadhaa qabeenyaa soradhaa fageessaa ni yaddaa ni yaadaas guttadha du'aa isnaaf godhaa rabbinaaf kadhadhaa dhaamsarraa furadhaa waliifis dabarsaa obboleeyyan tiruu tahaa wal jabeessaa. Yaa Rabbi nuu kenni jaalala dhugaadhaan qulqulluu bareedduu tan qabne xuriidhaan jaalala bareedduu tan obbolummaadhaan hundumaaf nuu kenni kan xiqqaaf guddaadhaan eeyyee amiin jedhaa fudhaa du'aayiidhaan. Qabeenya sooradha, gammadaa jiraadha, umrii naaf dheeradha, isinin jaaladha. Fageessaa niyyadha, niyyaadhaas guuttadha, du'aa isnaaf godha, rabbi naaf kadhadha, dhaamsarraa furadha, waliifis dabarsa, obboleeyyan tiroota wal jabeessaa. Kennaan obbolummaa muslimaaf badhaasaa. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galatasaa, obboleeyyan tiroota wal jabeessaa. Rabbiitu nuuf kenne galchaa galatasaa, obboleeyyan tiroota wal jabeessaa.